Maaliif sadaqaan daafi albalaa ni beekta? Balaa mana si dhufte sirraa deebisti. Hattaa inumaahu Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hadiisa gabaabsinee wal hadiisu fi sahiil jaami Uqbat ibn Aamir isarraa dhufe al-Juhanii radiyallahu an daawuu mardaakum bisadaqa, dhukkubsataa keessan sadaqaadhaan wallaanaa bakka itti je'ee jira Rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Amma abbaa kee sirraa dhukkubsata qarshii 500 masgiida keessan maqaan isaa eenyu? Daarul Uluum. Masgiid Daarul Uluumiif arjoome qarshii 500. Yaa Rabbi, abbaa kiyya naa fayyisi. Ni agartan. San keessaa taarika tokko isiniif himu. Dhadhabdanii? Gaafiin feene malee waan biraa ni deebisan mee? Haya, amma sogguu takka sallu ala nabi. Namni tokko piroofeesara. Inni piroofeesara. Obboleeyyan kiyya, haakima dhaqeetiti ni dhukkubeeni. Doktortichi maal je'eeni? Inni warra Misraati. Kana dhaqii je'een, Ingiliz dhaqii je'ee refer biyya Ingiliz, UK, United Kingdom achitti barreessiif. Amma oduu biyya saniin dheeyne egaa inni piroofeesara mookam haajaa isaa madarsaa tartiiba qabsiisatee egaa piroogiraama isaa intala qaba, intala isaatiinis dhaammatee saahibticha isaa tokko mana suguyyaa qabu, mana foonii jechuudha. Isaanis saahiba isaati salaam nageettiin jaan jee saahibticha isaa bira yeroo dhaqu, obboleeyyan kiyya islaamaa, namtittii ummaa teenya takka, dullattii takka, lifcaaca ta lafarraa guurtu agareen. Lifcaaca lafarraa guurti. Yeroo kana ajaa'iba ta'e, hay, lifcaaca allaattiitu fudhata, jaalawwan kiyya islaamaa. Adurree faatu fudhata malee nama lifcaaca gurrata. Ummaa, maal taate jedhee, lifcaaca waan namni hin nyaanne akkami gurrataa jennaan, yaa ilma kiyya, an shamarra torba jahaan qabaa jettiin. Baatii meeqa guutuu foon nyaatanii hin beekanii, lifcaaci kun maraqaan aan dalagu san akka isaaniif urgeessuufin lifcaaca kana guuru jiraa jettiin. Wa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ummaa, dhiisi je'eenii fuudhee namticha suguyyaa bira geesseenii, foon meeqaatu si gayaa jeen, yaa ummaatii? Cinaatun na gayaa jettiin. Mana guutuu shamara jaha, isii waliin torba. Yaa ummaatiyya, yeroo mara amata takkaaf foon kiiloo takka takka guyyaa jirtu fudhadhu, maallaqa amataa achumatti calculate godhee dhawee maallaqa amataa kafaleefiiti deeme inni. Yeroo kana isiin gammachuu khayrii kanaa hin agarre. Achi du'aa'ii gooteef, lafa kuftee booyaa harka isii samitti ol qabdee, yaa Rabbi, gurbaa kiyya kana fayyaa mi'ooytuu kanniif, haajaa isaa wali qabiif, yaadaa muraada isaa guutiif, akka na gammachiise kanatti gammachiise jettee du'aa'ii irra roobsite. Inni maal jee, jaalawwan kiyya islaamaa? Yeroo isiin akkasi du'aa'ii naa gootu kana dhukkubu, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, Allahan humna jabaa akkanaa kanne abdiin qaba, odoo namni girgiddaa kana dhiibii darbinaan jee dhiibeetiin darbuu dandahaa jee. Eeganaa mana galeetiti waan isa qunname kana intala isaatiif hime. Yeroo intala isaatiif himu, intalti isaa nama saaliha. Shamara teenya cufaatu Rabbiin saalihtoota irraa Rabbii isaa naa godhu. Booche intalti gammaddeef, yaa abbaa kiyya, khayrii namtittii tanatti hojjatte Allahan khayrii tana si haa deebisu. Yaa Rabbi, abbaan kiyya ummaa teenya sana akka gammachiisetti abbaa kiyya kana naa fayyisi, na gammachiisii jetteen. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, deeme gaa amman tana inni biyya Ingilisan qaddoo xaggana laalaniini duraan dhukkuba ni qaba. Ammaan tana ultrasound yeroo isa fuudhan dhukkubni as seenee achi seenee dhabame. Boo, takbiirtaan eessa jirti? وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم داووا مرضاكم بالصدقة. Dhukkubsataa keessan sadaqaadhaan wallaanaa. Nama muslimaa ka rakkate yeroo agarre isa cinaa dhaabbachuudha, jaalawwan kiyya islaamaa, tokkummaa teenya cimsa.